Sadarkaa jaalala hunda walii kannina. Amma galgala hojii dhufte jechuudha ree. Oo bar. Warra keessatti yaalaa jira. Oosa yaasiin keenya maal ta'a jettanaatti yaaddiin ka'a. Wayyaa. أبو خي ياسين خي خي غاو ياسين. أبو خي ياسين. Wayyaa rabbii kiyyaa baallamni baanan kanuma yaa aduun rabbii baatee kun wasin nadhiyuu jirti. Oo mucoo wanti nama kijibdi yaa. Maaluma akkanatti wali kijibaasa moo namni. Wallaahi aduun dhiyuu jirti firaan kee deemu jira wallaahi. Ay. Oh, hai. Akkama. Wallaahi baga rabbii nagaa. Maal eegu jirtaa digaa amala keetii. Amala kiyyaa guddaa itti baa. Amala keetiin beekaa waan ta'eef. Maaltu har'aas fidee? Mucoo takka hojii amala kiyya ni beekta kaatee. Aboo anis bartiyyaa takkaan asitti afeere. Ayyaa atillee immoo Dhufuu diddee wallah. Asuma keessa jirtaa? Asuma keessa hin jiru. Ati maal si An turee ganamaa hin dhufe hoyi. Wallaahi. Wallaahi ganamaa hin dhufe laaqana hin nyaanne hoo. Anuu beelaan na jira. Akkam manni keessan fagoodhaa maan galle diintee? Manni keenya fagoodha hoo abbaa kiyyaa tokko ijoollolee. Akkasitti dhiyoo tana maallaqa jalaa fuudhee. Ayyaa. Akkasitti maallaqa bakka inni ciisu jirutti boo keeshee isaa keessaa fuudhee boodarra na harkeeti akkasitti na tumee osoo wal lollee osoo. Ayi. Duba alla yaa saahib kiyya hanqaarra duraa duba isuma ertaati. Awoo ammaa wanta naa idanuu qaa bikkaan buluu rabbumaan beeka. Duba anta namaan beeku gaayiti. Maal rakkoo qaba mana keessanii ummaan ta'e jirti? Maatii yaa fi baa kiyyan dhageenye turanii meeqa biyya alaa kutan. Awoo ta'a. Wallaahi manni ana baafee obboleeyyan kiyya lamaan qaba bara. Wayi faami keessanii baase? Faamii immoo ijoollee hundi ol guuree miti anumaaf obboleeyyan kiyya ijoollee ilaa lamaan ni beekta. Sarii fi ayyaani jira bas. Akkami duuba? Nagee wallaahi. Oo bar. Jireenya kanaatu awoo isin gaa warri keessan illee biyya alaa jira. Oosa yaasiin keenya maal ta'a jettanaatti yaaddiin ka'a. Awoo mee dhaabbatu silkitii takka nama jira. Silkii? Ee nama dubbiseetiin dhufa. Hai. Kun iyyaalli sana bilbilaan naa bilbilame jaa namatu. Fattaalli tura. Hello. Hello. Barra har'a obboleessa keetii wajjin hin jira mee niin dhufa dhaabbadhu. Hayi mee wallaahi jee isa wal agartan. Asitti wal agarree bari. Mana keessanitti naannoo kubbaa laala. Amma galgala hojii dhufte jechuudha ree. Sadarkaa jaalala hunda walii kannina. Hayyee hayyee keetiin jijjiiradhee sottoleetiin si eegaa jee. Waan takka hin shakkislasanii waa hunda ni goona waa hunda atummaan kottu. Yaa isa dhiisa kaa inni isaa afur keenyaan nama rafaa gurbaan hirriiba kana guddata. Eeniin beekasa obboleessa kee duraanuu galgalaan rafaati. Hayyee ammaan tana nageetti. Yaa yaa nageetti saniifuu siin eegaa. Mallee taatu rabbii kiyya osoo keetiin jijjiiradhee eegaa. Yaasiin. Aboo maali gaa wayi? Yaa maaltu. Laaqana nyaanne si jiru jira irra. Laaqana nyaanne yeroo. Manatti hin galle sumaan olii kaa'u nu. Anuu wayii nyaadhe soo. Bar abootii takka na bilbileete. Abootee hoo? Ayaa Aamina beektu. Nagalchi jingaatu manatti. Isiin as hin jirtu ora Aamina. Eessa kutte? Suudii jirti erisi. Wayi tanaaf hin dhabii qilleensa addunyaa kanarraa hoo. Ayaa suudii jirti ati teetii firra kan Ameerikaa jira. Adduu baree qaba warraan tana kubbaan laaltoon. An kubbaa tana bara akkasii waa jalas fardeessee ilaalu bara. Har'a kaa mana keessan ilaalla gaa. Kubbaa moo? Rakkoon qabu gaafa mana keenya. Ni ilaalta mana keenya rakkoon qabu. Akkamitti fiyyoo qabdaa? Fayya wallaahi. Dubaree hoo mucoon hin dhufne hoo? Mucoota misila. Mucoon eegu jirtu kaa. Aboo bar mucoon duraanumaa shakkee mucoon na kijibsiisa sani. Bas akkas taanaan nama biraa biraan si keessaa ka'e. Nama biraa biraan si keessaa obboleessi kee. Laal. Ati laal bar Allah. Boombii dhooftaa bara xiqqoo. Boombii shaaruu kan dhoosaa mi hoote. Laal nama bira dhageessisaa amma. Dhalaa biraa biraan si keessa si akkana ilmoo tujjaara si bareedaa kanaa maal goota? Awwaan mitiyyoo kadaa meeqaan karadhee dadhabee kun ammaa osoo. Koota na laal tiiruma jalaa dha'e akka nama jiidoo ta'anii fi gartee. Awwaan an diimaa. Jiiduma teessan anta biraa biraan si keessa kottu. Allah Allah. Oo qonnaas. Yaa obboleessa biyya. Allah Allah. Maal? Kubba laalla kaayitanu. Kubbaan ilaallaa suuta kaa tasgabbaa'e. Ati dhalaa kana hii jettee tuma afaan banamtaa fi bara. Sun tasgabbaa'e booni. Si ilmoo tujjaaraa kana laal. Osoo biyya alaan deemne nyaadhee fite jeetiin bar galma tana. Laaboo warra biyya alaatu godhate maal godhate. Silaa isaa bar wajji guddannee mi? Isii biroo gaan dhageenuu bar. Mister jeetiin kan Murtii qabattee. Wayi dhageenye. Awwa dhageenye. Aboo ammuma kana manuma si keessa ammati. Awwa akka mana hin geessine maal isa har'aan tana karaan biiziidha. Awwa makiinaanis bar gaazaan irra fitte awwa makiinaa qofa manillee gaazaan fitte irra. Awwa har'aan tana aduu keessa oolte mucoon susii taatee jirte. Awwa na dhiisi haa na tuqini. Yaa ayyaante. Yaa beekti akkamitti? Karaatiin akkam jetti? Bareedu haa. Akka bareedu waa'ee jajjabeessi wantoota. Ittiin jiraan qacola. An jaalalataan na jiraanis karaatii qofaa. Akkam isaa eenyu fa'aa jaalattata? Mucaa tokko irraa Simaan jaalladha. qaanfadhaa barsi gaafachuu guyyuu. Mee maal irraa qaanfattee obboleessi? An sirra guddoo ta'ullee amma bar zamana ammaa tanaa kana obboleeyyaniitu walii saayiba walii ta'ee haadha abbaa walii ta'ee waa hunda walii hima. Atis keenaa himi anis keessi hima waan tokko hin dhoksinu. Akkam isaa kam jaalattata? Naa dhufa. Kam jaalattata? Guyyaa takkaas karaa polisii obboleessa keenya beekaa meeqa? Obboleessi keenya immoo obboleessa. Kaaf kanarraa mushakkaa. Ijoolleen akka Ammoo yoo ni fila ni shawwadee mana kana fide yoo ijoollee ni beektaa meeqa? Ni beeka. Waa hunda nama keessa gad arga. Rabbi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jantan. Yaa. Seen taa'e. Seen taa'e. Dhuftee jiroo? Ee dhufnee jira wallah. Toos hin ta'e. Akkam. Nagaan? Maaliif jirtu Rosa? Fakkeenyaatu musee eegu jirra. Walmaree jira. Maal irraa hin turte? Osuma deddeebinuuti dhiitee asitti ammaan tana warra dhufnee. Duuba maaltu mee maaltu haare? Wanni hundi nagaya haa wanni haareen waan jirtu. Kumaatu nu dhiistee jira. Kun akkasuma nu deemteeti nullee gadi hin bobaastu qilleensa nu fudhachiistu yaa obboleessa kiyya. Tanaa isinii jira jechuun isinis. Ee nutis tana waan nu jira haa. Hidhamnee bar mana hidhaa jirra bar. Kun ammaa. Maal taatanoo? Maal eenyu isinidhe? Obboleessuma keenya kanaa tokko takka mana kanaa gadi hin bahinaa taa'aa isin namni lama geelee hojii taa'aa haasaa mana laaggootan geelee walitti hin barbaadina. Hai. Takka oo Rosa takka takka gabbaasa. Akka isin yaadni keessa kana. Akkasii miti bara yaa isin keenya isaan amma yoo gabba baasanis ni beektaami amala dhalaatis. Gaafa kaa isin lamaan yoo waliin gabbaatanii waan bitattan haajamtan bitattanii yoo ol deebitan dhumatti hangasuma ani isaan fuudhee isin geessa. Kophaa keessan gadi hin bahinaa giseen mana jiru malee mana qarqara. Ani bar adda adda gadi bahinaan isin jee malee wajji gabbaati ol deebi'a kun wanni takka mee lafaa kee itti televizyiina kanas itti nu qabsiisu. Wooti kee kubbaarra nu waa. Itti banii jiru jiraan irra kee televizyiina mee kee kubbaarra kee. Awwa bika kubbaa beektii beektii ishee ta'a. Kee mee irra kee jetti. Siraa kee. Isumaan irra xiqqoollee dhumaan kaa garuu. Awwa Yaasiin. Yee firoo. Yaa kubbaa kalee gurbaan akkatti nagan nagarre. Warra geessiif kubbaa inni. Awwa kubbaa alamaa taphatamu si bira keenya maal yaa si keenya maal Saboo waan numaan laala malee alama maaliin taphatu. Alama taphachuu fi miti bar. Barumsaa keenya kubbaa dhiiftuu hundi kubbaa malaaltibsi. Wallahi maal jechuun? Mustariyaa ta'e. Maal? Maal jenne biroo. Ajaa'iba. Waay Allah Yaasiin kubbaa irraan si kaamu. Kubbaa taatu laaf ture gaayee kun kubbaa laale moo. Yaa manni akka wal fixu. Yoo misilaa kubbaa laale eegalchisaa. Awwan duraanuu xiqqeenya irraan maal laalame? Kubbaa kubbaa xiqqeenya irraan ta'a. Wallahi gurbaan naqu kee lakka. Ayya. Yaasiin. Kubbaa laale baate kubbaa laale. Kubbaan laalu. Anni laalammoo. Abooti laala kubbaa. Yoo mi'as kubbaa laalu eegaltee ogaati. Tanii jiru tanaafi. Afro. Haa walaalu jirtaa gurbaan akka itti taphate gaa alaa ati kubbaa laaluun beektu ol duraanu filmuma san jala Ajaa'ibatti fiite. ilaalu jiraan. Eh? Akkuma ajaa'ibatti ilaalu jira. Gartee gurbaa. Way ganaa kubbaa irra malee wanti addaa. Achi laala kaamustanii amee laala. Sira. Yaa kubbaa laale haa. Itti jirti yoo ati ta laala haa Ittiin jiraan. Ayyaan. Isheen yoo biyya kubbaa laaluu eegalte. Duraa musalsala laale. Sayyaan teenya osoo jiiqe. Ati eenyu deeggarta? Ani moo kanumas deeggartu. Wallaahi. Musalsala laanu. Awwa yaasiin mirga ijoolleetti sin dhiibin gaa ijoolleen filma laalchisaa tanaati. Filma irra nu Way maal taate geessu. taate? Laallaa barnu. Awwa keessummaadhaa malee maal dubbisu. Sa keessummaa taatu mirga ijoollee dhiibdi yaasiin irra ijoollee keessummaa jechaa kubbarra nu waa'ee maal. Sababta kabajaallee hin qabdu. Namni keessummaa si dhufee akkamitti mirga ijoollee dhiiba? Za'a tokko guutuu laalti haa yaasiin ni gaafa kubbaa yoo. Awwa waan feetarra kaaddaa kaawwatii fi keessanii duraanuu ati amala. Ayyee waan musiraan jettee kun mee maal jettee musiraan jettee. Bal firoomsaa keenya. Na dhagee kaa firoomsaa keenya. Maali kazaata na filma kan laalu beektaami. Usatii usatii usatii. Firoomsaa keenya na dhagee. Ayyee maal. Arra kaasaa eegakeetii miikaa. Ayyee. Ni jiraami xiqqisho kaa keessummaadhaa sanumaaf kubbaa oomisni firri laallajeeti malee. Filannaa keeti. Waan biraatiin. Ayyaan teenya meetii akkam jettaa. An za'a tana isiin ni beekti za'a tana teenyee waan laallu dachiin za'a sadii bata za'a tana filma laalluu qabna za'a tana waliinuu arra maal taatee beeku teesseetuma kubbaa kubbaa kubbaa. Sawatii kun nama guddaa mi firoomsaa? Wallahi irra si haa isin jira yaasiin keenya laale kaawwasi. Laala isinis. Awwa laala. Waay. Maal jettee? Awwa kubbaan Abbaan dhumtu sun. dhumtu marra kaayattee dhumtu nu jettaa abbara jiru. Allah. Laala jirtaa? Ee ati hoo. Anis ilaalutti jira. Way duraa waa kubbaa kanallee laalu arra. Gartee gurbaan akka itti taphata. Ee. Lafan hin badii maal ta'a? Kaniina keessa gootee bisa. Wanta keessatti hin goone rabbumaatu raffise. Yaa. Ati isaa obboleessa kiyyaarra isa wal galtee hojii dhufte. Waliin beekame. Ni wallahi. Ui ui ui. Egaa. Kijeera. Warra jaalalli qarxamnu moote. Ani akkasuma natti. Wallaahi si jaalladha. Wayyaa'u ati yeroo godhe. Wayyaa'u. Maal yoo? Maal yoo? Maali? Maal taate biroo keenya? Awwa fattaala us. Awwa kay yaasiin. Maal haa? Kayyiin kay kaawwa yaasiin. Awwa dura jedha kubbaa laala jira. Yaasiin. Maali? Maali? Nee maali maali? Awwa kay kay yaasiin. Maal yoo? Awwa dubbii irraa fita awwa. Saboo maal haa? Dura ol kayitu dhaabbadhu mee. Kunoo. Awwa yaasiin asuma taate. Asumaan jira haa maal yoo? Ati asuma jirta? Ee haa. Awwa sin jirtu Awwa kubbaa laala jira dura jedha. Sana dhii. Awwa na haqa himee sin jirtu awwa. Haqee maal yoo hundinuu suraate maal agarte yoo? Ayyaana jiraate agartee. An kumaan kun jirtiin hin qurjeera beela. Boo Maali kunoo. biroo keenya? Mana waan of keessa naa agarte yoo? Aboo maaliif keessa ergaa miti? Awwa nu haadhiis haa maal rabbisu godhe keessummaa si dhufnee maal rabbisu godhe. Sin agarree akkasii as jiru. Maal taate biroo? Yaa mustariyaa jettee asuma jirta? Maal taate? Teessuma irraa Gataa gataa yetis. Dubbii dhiisii tokko gabbee uummata taate. Awwa qaaniidhaatiin keessummaan si dhufee akkamii? Qaanii diinii beeku ani tokko gabbee. Maal isa hooti firoo? Akka tokkollee miti yaa keen gannarraa na gabbee asuma alaa na gabbee. Awwa keessummaa kubbaa laaleetiin fixadheetiin deema haa. Kubbaan hin jirtu yaa kee kottu qonnaa duraanuu manaa balleessee kottu gabbee irra. Maali biroo keenya Awwa maal maali? taate? Ayyaa siree asiin jiru jaamalee meetis bakka inni jiru naaf beeku. Maal isa hooti yoo? Afur tokko sin geessu maatii miti yaa hoomii alma kanarra. Gabbee haa Sababa gabbee harka Keessummaa eessa deemtaan dhis Yaa, biroo keenya? Awwa kubbaan laalee deema haa. Awwa yaasiin kubbaan hin jirtu dhumtee kubbaan hin miila kana gabbee. Firoo dhiis kaa qabbanaa qabdin baasii qabbanaa. Ati osoo ammoo osoo cus. Maali isaa irra maal ta'e? Maali raftee kaatee maal taate? Maalitti beekan? Daqiiquma shan shilimsee. Maali si Maal ati? Wallahi lazim dhagee godhu. Obbo kubbaan tu yaa boodaan biraa deemti yaa. Dhaggeeffadhu siin kabajame guyyaa. Hawa maali hawa shayitaanummaan seena kun. Hawa kubbaa laalee fixadhee inni deema hawa firoo keenya. Sayaasiin maal ilaaltu kubbaa biraan na hawa jirta kubbaa maal ilaaltaa mitiiti. Yaa obbo waswaasa. Hawa olii ol si bira dhiyaate. Akkasii yeroo yaalamu deem. Wayyaa rabbii. Hawa kabajaa walii qabnu yoo ta'u. Hawa yaa deem haa booduu walitti dubbannaa deem. Wayii karraa kee. Ayyaan. Maal taate afroo keenya maaliif akka babbareedda isa maal taate keessumaa ifumaaf iddee ifumaaf arii taalatti. Maali Keessummaa manaa ni bara. maaltu si dhufe shayxaana si dhufe khayriidha. Awuuz billahi shayxaana jifra ji. Aamus talaata nyaatee sunis taate. Ana sumaan jira isa mucaanis akkanuma itti aanate suma itti taa'ee maal taate anis sumaan jira. Ayyaan si gartee moo kamii hawaasa ayyaan ta'e. Ee kaasuma tattaa jiran nama giseen keessa suma jiranii laree kun tanaa maal Yoo maaliin taate? ta'e? Maaliin beeku haatee tuma gurbaa namaa beeku. Awwan beekuuti haa irraa isin waan harka keetiin jiraati haa yaa rafaa malee haa. Haa. Kubbaa fi filmii hin beeku. Ayyee nagaan buli firoo Nagayaan keenya. bulli. Lallaatiin. Asha, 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 onarra. Gaaguraarri ulee asheeta koomee lulee nadii dammaan bulbulee dammaan bulbulee dammaan bulbulee. Yaa farasootii yawoo jaalalli keenya da'oo nurraa karaa bubbulee karaa bubbulee karaa bubbulee. Odaana bee warra kee daalaana gamsaa Odaana bee warra kee daalaana gamsaa Gaaraan karoolee akka jaabbii gadamsaa Farda lafoodhaa namni maaluu adamsaa Tuulamtitti yaadallaa daadhii fayyisaa Tuulamtitti yaadallaa daadhii fayyisaa Garaan si jaalate eenyuudhaaf jallisaa Dukkaana rooba halkan kiittee jaammisaa Hambu'inoo waraabaa malee Garaanii qatinoo wallaalaa malee Jiddaa faradoo sassakaalee Simaalee namaatti wallaalee.